Nagaa Waaqa isiniifaa baay'atu akkam jirtu hordoftoonni koo marti keessan ana obboleessi keessan baay'ee nagaa kooti. Yeroo dhiyoosi sagalee isiniif qabee hin beeku. Har'a ergaa gabaabduu tokkoon isinii qabu barbaade barreeffamaan illee maxxanseera. Gaaf tokko ergaa kana shirkoppi liinkii riipoost gochuudhaan namoota biraan ga'a. Seeshan jaa riipoost koppi liinkii godha. Gaaf tokko jedhani. Gaaf tokko tisiisaa fi kanniisatu wal faana maabara qabu jedhan. Maabara jechuun wal faana hawaasummaa jechuudha. Yookaan immoo jigii wal faana qabu. Tisiisni kunii fi kanniisni kunii wal faana tuma dhuganii tisiisni kun akkana jetti yaani. Yoobboo kanniisaa ana namni maal na jibbaa. Maalumaaf na jibbu maaf na xireeffatu midhaan gubbaa bu'ee nyaatanii bishaan gubbaa bu'ee dhuganii lafa ani dhaqee taa'ee hundumaatti namni ulee baatan itti kaata. Ani maaliifan nama gidduutti jibbame balleessaa inni maaliifan hin jaallatamu namni maaliif na jibbaa jetteetuyyuu kanniisa gaafatti. Ati garuu akka koo miti siin baay'ee si jaallatu baay'ee si barbaadu baay'ee si firoomfatu. Ana garuu na ari'atu yoo na argatan immoo na ajjiisuudhaaf namni naaf hin jiru na ajjiisuuf na barbaadu maalan balleesse maalan godhe jedheetu adde kanniisaan adde titiisaan obboo kanniisaa gaafata. Haasaa ishii kana dhaggeeffatee obboo kanniisaanii akkana jedhan. Adde tisiisaadhaan yaadde tisiisaa. Iddoon ulmaa kee eessadha? Eessuma ooltaa jedhee gaafata jedhan. Tisiisni waan deebisu dhabe. Maaliif iddoo ulmaa isaa waan beekuuf? Tisiisni iddoon ulmaa isaa iddoo raqaa, iddoo xiraa, iddoo ajaa, iddoo fooliinsaa sirrii hin taane waan ooluuf fudhatamuu hin dadhabe. Kanniisni immoo kan inni jaallatamuuf iddoo sirrii, iddoo gaarii, iddoo foolii sirrii, iddoo urgaarra oola. Kanaaf jaallatame. Rakkoon tisiisummaa isaa miti. Hammeenyummaan isaa jibbamuun isaa tisiisa ta'uu isaa miti. Iddoo olmaa isaati. Bakka inni oolutu gatii isaa gadi buuse. Wanta inni keessa oolutu gatii isaa gadi buuse. Obboloota koo gatii keessaniif murteessan wanti isin keessa jiruu fi iddoo isin of keessan akka ta'e cimsee gaafa hundumaa naasaa. Tisiisummaa fi kanniisummaan garaagarummaa qabaachuu malu lamaan sanuu ilbiisa. Garaagarummaan tisiisaa fi kanniisa gidduu garuu iddoo olmaa isaaniiti. Uffata karaa gubbaatti gurguran geessanii gamoo qaalii keessa yookaan gatiinsaa ol kaa'ata. Kan murteessu cimina uffatichaa caalummaa iddoo inni jirudha. Wanta inni iddoon gatiin nufii kennedha uffatichi. Kanaafiyyuu jaallatamuudhaaf simatamuudhaaf murteessaan iddoon olmaa kee baay'ee murteessaa. Namoota gadi bu'aniif ol ka'an gidduu garaagarummaa hin jiru garaagarummaa iddooti. Gatii namoonni si laatan gatii ol hin kaasu yoo ta'e gatii nufi laattu immoo gatii kee baay'ee ol kaasa. Kanaafuu bakka olmaa kee sirreessi. Nama wajjin ooltu sirreessi. Iddoo olmaa kan sirreeffatu yoo ta'e nama wajjin ooltu sirreeffatu yoo ta'e gatiin kee rakasa. Gatiidhaan rakasnaan maalumaanuu mi'aawuu hin dandeessu. Kanaafuu iddoo olmaa kee fi nama wajjin ooltu adii ilaala. Ulfaadhaa. Kun qor qalbii miidhaadha. Shirkoppi riipoost gochuun ergaa koo akkasiin qabu.